Qabsaayaan ni du'a, qabsoon itti fufti, amma galma geessu kaayoon teenya marti. Dhaloota egeree gabrummaan dhaalchifnu ofii dhumna malee, amantii fi jecha biyya fiiti jecha. Bismillaahi, assalaatu wassalaam alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota, hordoftoota, maatiiwwan Raadiyoo Daandii Haqaa kan kaaba kibbaan baadhiyaan biyya keessa biyya alatti argamtan, hawaasa keenya qaqqaali, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajniif jaalalli isiniif qabnu laggeeniif tabbeen qaxxaamure iddoo isin jirtan maratti isin haa dhaqqabu. Akkam jirtan? Nageenyi keessan badhaadha? Daadoo babaaroo namaa sa'ii keessan nagaa, diqqaa guddaan nagaa, ardaan keessan nagaya, qe'een keessan nagaa, oolmaa bultiin teessan nagaya, aafinaa fayyaaleeyyii, nageenyi keessan qixxee baroo jirtu, dansaa jirtu, mishaa jirtu, gaarii jirtu, wayyoo jirtu, horaa bulaa deebana milkaayaa. Yaa hawaasa keenna, tabba ba'aa jirra, tabba baanee fiixa ba'aa jirra. Rabbiin imala keenna duruman nu haa deemsisu. Warra imala keenna ka qabsoo hadhooftu itti geggeessaa baane, ka wareegama jajjaba ummanni keenya itti kaffalaa bahe, qabsoo kana jara duuba deebisuuf warra hawwu, yaa Rabbi nurraa qabi. Qabsoo ummata keenya duruman nuu tiphisi. Qabsoon ummata keenya daraartee daraartee magartee biyya Itoophiyaa san jedham guutuu jijjiiraa jirti. Qabsoon ummata keenya gandatti hin deebine. Sabboonummaan ummata keenya duruma finniinee itti fufee. Qabsoon ummata Oromoo yeroo White House Ameerikaa seene keessa jira. Addunyaan har'a waan Oromoo dubbatti. Qaamonni biyyatti san keessa jiran akka qeerroo Oromootti osoo qabsoofne jedhaa jirani. Eeyyen, sabboonummaan ummata Oromoo duruman nu tarkaanfachiise malee takkaa boodatti nu hin deebifne. Hawaasa keenya, sabboonummaa keessaniin aarsaa guddaa ka kafaltan, ka lafee teessan caccabsitan, ka dhiiga keessan itti dhangalaaftan, wareegamtoota kabaja guddaa isiniif qabna. Qabsoon kaleessitti raasaa keessatti itti dhumtan, sabboonummaa keessaniin itti qabsooftan, har'as geennee jirra. Hawaasa keenya, sabboonummaa keessaniin hin qaaffatina, mataa qabadha. Kaleessa Oromoon Oromiyaa keessatti oromummaa isaaf cabsama ture. Eeyyen, har'a sabboonummaan keenya saniin mataa ol qabannee deemna. Oromoo dha'ee, Oromoo taanee dhalanne, Oromoo taanee har'a jirra. Eeyyen, oromummaa keenyan hin qaanfannu. Sabboontota ilmaan Oromoo bakka hundaa jirtan, yooyyaa jennee harka fuune. Ammallee irra deebinee yooyyaa. Malmii malmadhuu irraa hallaafinii, kophaa keelletti hin deeminii, nama nyaata bineensinii, kajoollee teenya nyaatee gajjisee dhiiga isaanii. Lammiitu miidhan maqaa baafnu gumaa isaanii.